isaanii gammachuu kan akka dhaga'uuf baga gammaddan baga gammanne ilmaan addunyaa irra jirtan warri addunyaa kanarra jirtan hundi keessan congratulation jala barreessaa jiratti congratulation barreessaa hiriyaan kiyya hafarsaan nama waggaa dheeraa miidiyaa kanarratti hiriyaa guddaa turre qabsoo nu barbaachisu aarsaa nu barbaachisu kafallee baafneerra aboo galchaa ka warri mudeetara maayii keeffaa maal taatan galchaa ijoollee warra sagalee ta'aa turan takka takkaan jechuudha. So kanaafuu hundi keessanuu baga gammaddanii hafarsaan nagaa qaba. Abaaboo darbaayiriin warri galuu qabu abaaboo darbaayiriin. Abu shaklak maal godhuu galchitan akkanaa kanneen warra nu galchaa jenne qofa galchaa wayi. Okay. Dhageeffadhaa. Warri gammaddan hundi keessan ajalatti congratulation jedha barreessa. Congratulation. Hundi keessan. Hundi keessan. Mooni atillee baga gammadde sagalee taafii turte biyyoota addunyaa kana hundarraa namoota hedduutu nu gaafate hafarsaa isaaf dhiphataa ture har'a immoo guyyaa gammachuu ajaa'ibaati. Viidiyoo bahumee guyyaa gammachuu kan har'a aboo viidiyoo bahuu ramsa bahuu guyyaa gammachuu har'aa kana guyyaan hin baane guyyaa biraan guyyaan bahu jiru guyyaa gammachuu har'aa kana guyyaan hin baane guyyaan biraan bahu jiru warri viidiyoo bayyata lakoo tokko tokko barreessa bayi jedhaa hundi keessa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taduro durso usme wallahi hiriyaa dhugaati atis hiriyummaan akkana qabdi mabruk alayka habibi atu baga gammadde walumaanuu baga gammanne walumaan habibi baga gammadde baga gammanne hundi keessanuu yaa hiriyummaan akkana qabdi gaafa du'an biyyee walirraan haranii wallahi baga gammadde hedduu takka galafaateef baga gammadde baga milkoofte innillee baga nagaa hambee rabbi umrii isaa haa kaa'u warri itti gammaddanilleen amiin amiin baga gammaddanii warri sagalee tayaa fi turtanilleen hundi keessanuu galatoomaa ijoolleen sagalee tayaa fi turtan warri akka baadiyyoo warri akka iluu hundi keessan jettu warri akka ramzaa warri akka mullaayit namni hundi sagalee tayaa fi turtan maayika irraa kaasee hundi keessan ijoolleen sagalee tayaa fi turtan afarsaa baga gammaddan koongira afarsaan bayeetiin hin jira inshallah yoo rabbiin jedhe laayibii kanarra isinii finnuwee intarvii goonumoo arra dhufuun qabu xiqqoo haaraa jeneraal haa dhufu billaa alayka haa dhufu haga sanii shara godhan namni kuma kudhan namni kumni diidamni haa dhufu afarsaan nu mee yaada ummata koomantii kanallee laalla warra haa dhufu warri jettan fidaa warri jettan fidaa warri jettan mee okay dhagaya afarsaan ni dhufa koppiriinki godha hundi keessan koppiriinki godha ni finna haa dhufu afarsaan haa dhufu erga haa dhufu jettanii hedduun isaanii haa dhufu yaa jiranii kuma koppiriinki godha nam tokko jisee akkuma koppiriinki godha afarsaan haa dhufu yoo jette wallahi laazim namni kumni dhibbi dhufuu qaba namni kumni dhibbi dhumati an kadarran dubbadho afarsaan dhufu general welcome okay Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usmiye baga gammadde duran dursee ati baga gammadde warri isin jaala isa jaalattanillee baga gammaddanii maashaallah baga rabbi nagaan baaseen jedhaan. Amin amin thank you galatoom Sumayya galatoom. Garuu sagalee taafin turre Sumayyaati sagalee taafin turre amma baay'ee isaa dhageennan baga gammaddetti malee warra adda durummaan silaa barbaadii kaatee sagalee isaa ta'uu fi qabu wallahi lazim rabbal kaaba. No wallahi ana baay'ee afarsaa fi beeytanii raagan jaaladhu nama hedduu ganee siin jedhe bar namni du'e kufee jechuun Oromoo biratti du'e si galee garuu immoo nama hedduutu sagalee hin ta'iniif warri sagalee taataniif warri sagalee hin ta'iniif illee taankiyuu si galee isinii aaruu fi miti rabbiin nagaan baasudha wanni gammachuun guddaan nu qabnu afarsaan nagaan nu ba'udha si galee kakaanii inni dhufee rakkoo isaa akkamitti akka bahee fi waan hundaa afaan isaa irraa akka dhageettan barbaanna afaan isaa irraa akka dhageettan barbaanna sini galee hundi keessa warra asirra jiru kana foloo godha moonii dabalatee ramzaa dabalatee namni hundi keessa maayikee Sumayyaa hunda isii foloo godha warra irra jirtu kanallee foloo godha koppiliinki sheerii illee godha afarsallee ni finna asumarra finne intarvii goone sini galee akkamitti akka bahee xiqqoo waan dhukkubsatulleef baay'illee yoo haasa'uu hin dandeenye malee sababbii saniif yoo ta'e malee isinii finneetti diiniin ayirratti isinii haasa'isiifne jechuudha sini galee والله وبالله هفرسان بيتين جرا الحمد لله رب العالمين انو يو اكريف غمچو سن دغه هنگل اي بي كان سيني حواس سجارت كن تيمو جرجري مالي في كيسو دانم نما تكتا كان تيمني وان فتون دن دنف ميديا كان رايو همني جرن نمون هدون قلبي جبان تجرا
namoonni hedduu qalbii cabe kana qalbii isaa gammachiifne warra immoo qalbii itti gammade san qalbii isaa naasisuuf dhufneerra. Kanuma lamaani wanni laayivii kanarratti himneef. Wanni laayivii kanarratti himnee jenneef gammachuu dafnee tokkoffaa irratti warra isaaf jecha naheessan gammachiisu lammaffaa irratti immoo warra isatti gammade san naasisuuf jechuudha. Warri isatti gammadanillee baga naatanii warri isaaf immoo dhiphataa turtanillee baga gammadanii koongiraa afarsaan nu beetin jira. Thank you so much. Wallahi tuan jettu yoo qabaatte itti kufi yaada takkan yaada keessan dabarfadha hundi keessanuu carraa kanatti. Semua ani bakki dalagaa jira. Inshallah guyyaa ofii kiyyaasa. Warri mana keessan bantanii afaan natti bantanii. Awsiyu yeroo ofii kiyya wal argina. Madra qafaa fi hulla. Anyway galatooma baga gammadanii. Warri afarsoo jaalanne. Maa eenyu wallolteet? Warri afarsoo jaalanne rakkoo keessa. Mira keessaa bayaa guyyaa gammachuuti mira keessaa bayi. Nama wayitu mana banee na arrabsaa ture jedhani nama natti hime waan afarsoo bira dhaabbadhee fi gana afarsoo bira dhaabbadhuufi wajjumaan du'a yoo feetan muka ofitti naqaa yoo barbaadan aduna kee. Okay asme dalagaa jira follow na haa godha warri ne jaalatan. Follow godha waaqa hundi keessanuu rakkoon qabu. Follow godha warra asirraa kana hundaa'u follow godha hundi keessan. Follow godha. Wallahi mollaayitiin tuni gobaziidha intala jabduudha baga dhugaa waliin dhaabattee namni kun nama waan goone akkuma eenyutu dalagataadha waan duraan dalagarre balleesserraallee dhiifamallee gaafatee san keessaa deebi'ee ginni hojii gammachuu isaa qofa haasa'aa malee badii isaatii fi dalagaa isaa hundaa iyyuu haasa'inaayi. Amma gammachuu qofa waan isin dhagame miirri keessan baa gammaddanii uummata Oromootitti himtanii bakka. Sigale arra waa'ee gammachuu qofa haasa'aa. Waan biraati miti. Laa kanuma jechuun jira. Shamara keessaa namni adda durummaan fakkeenyaaf hedduu sagalee tayaa fi tureesiidha. Maa sagalee mataataa jechuu isii irratti wannaa jedhanii. Kanaaf jecha afarsoon namni haqa qabu homata kan ta'u dhugaan ni mootii mo'ate namni qabamee biyya kanatti guyyaa hagana kana guutuu ture argame tokkochi hin jiru hin gala yookiin biyyatti argama yookiin ammoo torbii tokko bara harbaa kana qabame harbaa irraa kana bahe waan si ajaa'ibu keessa. Arra ganama kana baafne ganama subii kana bulii sigale arra ganama baafne Usme Maike hundi keessanuu baga gammaddanii baga nagaan bahe congratulation wallahi billahi baay'ee gammadee jira alhamdulillah maraafuu fayyaanak baga rabbiin nagaan nu baase gammachuun kanaa oliin jiru jechuu warroonni duraan arrabsaa turtanis qeeqaa turtanis namni achitti nafu yoo du'e malee bahee jira amma akkam taatarre qabri tamtu isin fudhata boolatamitti suttaan kana waan ta'eef maraafuu baga nagaan nu bahe alhamdulillah. Barbaadee galchaatara jira barbaadee jechuudha. Warra jala jirtan koppiliin kitaaba godha. Ayyee okay tola ayyee. Cululle baga nagaan dhuftan nadii itti kufa. Oolay Profeesor Harkaa Tuntumti keessanuu jeneraal akkam jirtu nagaa keessanii? Jirra. Goon baga jiraattanii baga gammaddanii gammachuun keessan gammachuu kennaa baga gammaddan. Namni keenya wal cabsuu irratti daddara malee wal cabsuu kana keessatti maaltu miidhaan akka argamu mammuutu qaawwi akkamii akka namatti banamu waan hin beeknee fi gochuma namaa laalee amma jecha namaa laaleetu maan nama cabsu namatti fiigaa waan ta'eef baga galma ga'iniif jechuu barbaadeeti miliyoonara akka Itoophiyaatti gammadamee ture jechuun asirraa afarsaa waa ta'uuni. Diqqaaf guddaa sillaafee qarbii keessa jirtuun tan gammadee jechuu barbaadneeti walumaa galatti galma hin geenne alhamdulillah baga mirga gootan jechuu barbaadeeti walumaan baga gammaddan. Ayyee amee walumaan baga gammadne. Okay Nadiin kun illee nama isaaf jecha lolaa ture. Deeggaraan jeneraaltichaa baga gammadda hundi keessanuu warri kuwwan bishaan haa dhuganii. Ba'uun isaa bichaan gabbee dubbatuu baatullee. Hin dhufa xiqqoo bas ganama bahee iyyuu xiqqoo amma reefu gartee wanni sirraa olle jira xiqqoo ni dhukkuballee qaama kanallee bakka dhaamellee jira xiqqoo sababbi saniif wannoodha waa hundaa dhiisaa bakka amma naasoo innu inshaallah inni Hiyyalanna yoo miidhamellee hiyyalanna ergannu nuu ba'uun isaa bichaan. Nagaumaan ba'uudha buleessa reefu yoo nagaan bahe nagaan awwaalatta malee ka gartee numaa rakkoon qabu namni nagaan ba'uudha alhamdulillahi rabbil alamin alaa kulli haalitti waan barbaadee haa ta'u si galee
taatee isirra dalagamee fi waan inni ta'e akkamitti akka bahe wanna hunda afaan isaa irraa dhageettanani waan takka illee haasa'uu hin barbaanne amma gammachuu qofa ibsachuu barbaanna nuti. Akka barbaade haa ta'u qaama iyyuu haa miidhamu qaamnummaan isaatu irraa citu siigalee gurra irraa muranii ija keessaa baasanii miila irraa muran rakkoo miti. Garuu immoo alhamdulillah nagaan bahuu qofa fayyaa isaa namni gartee fayyaa qofaan bahuu osoo hin tanetti isumaa'u lafee isaatu yoo argane nutti nuuf gammachuu lafee isaatu dhabnee torbii tokko guutuu asirraa iyyaa turre min halkanii guyyaa hirriba malee asirra bullee gastii kanarra nama meeqa keessan odeeffannoo garaagaraa guuraa turre rabbiin garteetiniin har'a immoo gammachuu ajaa'ibaa nu dhageesse isa kana immoo aarsaa nu barbaachisu kamuu kafallee hiriyoota keenya wajjin baafanneetiin jirra. Kumaatamaan addunyaa kanarraa namoonni hedduun dhufanii wartee warri isa kana waan barbaachisu kamuu nu dhaabannee hin baafne jedhee nama hedduu jira siigalee garuu immoo alhamdulillah namootuma akkuma afarsaa namni jaalatu miliyoona osoo jiru namni isa jibbullee akkasuma miliyoona jira waan isa jaalatu keessa. Rabbi waa hunda bakka takka namaan kennu Oromoon miliyoonni 70 miliyoona 80 jedhan kun wal bira sin jaalatu obboleessu. Siigalee obboleeyyan ati waliin dhalattee qixa sin jaalatan namni tokko kan si jaalatu jira garii immoo ka xiqqoo si jibbu jira. Walumaa galatti hafarsaan deeggartoota miliyoona qaba nama isa jibbu miliyoona qaba. Alhamdulillahi rabbil alamin garuu immoo warra isa jibbutu injifatama malee yeroo mara warri isa jaalatu takkaa injifatameen beeku hafarsaa. Deeggartoonni hafarsaa takkaa injifatameen hin beekan. Deeggartoonni hafarsaa takkaa garteetiin mataa qaccabanii beekan. Takkaa hafarsallee waan mataan hin cabsullee waan hin dalaginiif rabbi afuu gara fuulduraatti illee injifatamu inshallah tarkaanfiin kenna gara fuulduraatti warri isa jaalatan baga gammaddan warri isa jibbitan baga naatan gammachuun qabdan torbii tokko guutuu hirriba nagaa rafe warri hafarsaa jibbu jechuudha. Warri hafarsaa jibbu hirriba nagaa rafe warri isa jaalatan garuu takkaa rafneen beenu torbaan tokko guutuu iji teenna. Siigalee dho'isinee kaameraa duubatti achi deebinee booyaa turre jechuudha. Yaa rabbi hafarsama sagalee hafarsaa yoo hin dhageessenne dhiiraa shamaraan namni guruppii hidhatee booyaa fi ture. Garuu immoo har'a alhamdulillah gammachuu nagaatiin dirra nagaatiin rafna. Warri isa jaala warri isa jibbu sun garuu har'a namni ufajjeesu hin dhabamu namni kilooriksii hin dhabamu jechuudha. Namni deebee hammaa matti uffannisu hin dhabamu. Namni deebee makiinaa dura dhaabatu hin dhabamu jechuudha. Ka ufajjeesu hin dhabamu ka makiinaa kanarraa dabarsu. Sa'a ammaa kanaaf gammachuu isaa inni bahee wayitii na dhageeffattan warri isa jibbitan warri makiinaa oofaafaa deemtan aksidantii seentanii dhiisa. Sigalee taa'aa dhageeffadha achirraa socho'aa gara mana keessanii galaa rafaa guyyaa kun guyyaa gadda keessanii waan ta'e mana keessa ciciisaa dhiifamu wajjin. Alhamdulillah rabbil alamin warri isa jaalatan arrarraa gabbaya baandiraa keessa mirmirsaati hundi keessanuyyuu bara booda hafarsaa jechuun nama yeroo jalqabaati suudii keessatti dhabamee torbii takkatti hiriirri bar biyya Ameerikaa keessatti bayaa fi ture bar baaliyyoon fa'a nadhii gammadaa kunoo Kaanaadaatti hiriira bayeef nama akkana jawaariitti aansee sadarkaa lammaffaa irratti akka Itoophiyaatti namni jaalatamu hafarsaa kun immoo jaalatus jibbitus namni Jawaar Mohammeditti aansee Itoophiyaa keessatti jaalatamu hafarsaa tokkicha. Kan biraa hin jiru jechuudha hafarsaa dursu jawaaritti aansee kana amanuu qabdan hundi keessan. Isinii galee rabbiin kana boodallee umrii isaa haa dheeressu jireenyi isaa itti kufa gara fuulduraatitti hin tarkaanfata hafarsaa yoomillee rabbiin waliin jira nullee waliin jirra Oromoo waliin jirti Oromoon qulqulluun garuu Yahuudonni isa jibbiti Yahudonni yoomuu Israa'eliin injifattan jechuudha. Mucaan qulqulluudha akka afaan isallee qulqulluu garaan isaa keessallee qulqulluudha farsaan takkaa waan dhugaa malee nama waan sobaa dubbatee miti. Ijjannoon isaa nama takkaa jijjiiramee beekuu miti. Qabsoon isaa gara fuulduraa malee nama takkaa duuba deebitee miti. Kanaaf afarsaa jaalanna nuti. Afarsaan nu dhalcheeti miti abbaa keenya ta'eeti miti ka jaalannuuf. Kaayyoo afarsaa deeggara nama dhugarra dhaabateetiin yeroo kamuu deemudha. Nama gamaa gamana looguu hin beekne. Nama tokkummatti amanuudha. Nama gandummatti namanne afarsaan. Nama oromummaa ofiitiin booduudha afarsaan nama amantaa ofiitiin boodu afarsaa jechuun bar nama osoo isin durriya jettanii shamara meeqa sallafsiisee shahadaa qabsiise bar fidi dhiira oromoo abu musaabitti aansee namni tokkokkii kanarratti shahadaa qabsiise torbii tokkoyyatti shamara 27 shahadaa qabsiise afarsaa achi boodatti gara keessa waan dhimma biizii hujii isaatiif garagara ta'eetiin keessaa bahe malee abu musaabitti aansee sadarkaa tokkoffaa irratti bar garee shahadaa keessatti afarsaa bar rabbiin kadhatanii bar sheekoleen bar Itoophiyaa keessatti markaza keessatti rabbiin kadhatanii fi garee imoo keessatti fidi mee ati asirraa baduu miti dhuftan welcome isin jenne har'a akkuma beekamu obboleessa keenya afarsaa dhabne namoonni hedduun isaanii keessadhaan gaafattanii namoonni hedduun keessan immoo hafarsaa maal ta'ee jettanii waan inni ta'ellee isinii baasee akka haraamiin qabdallee isinii himeetiin ture sababbii wanni kun godhameef illee gartee takka takkatti irra adda isinii baasu deema hafarsaa hundi keessanuyyuu akkuma beeytan namoonni kumaatamaan jaalatanii jirtanii namoonni kumaatamaan jibbu diinonni isallee ni jira jechuudha. Akkuma kan isa jaalatu jiru afarsaa namni kumaatamaan isa jibbullee jira jechuudha. Namni kumaatamaan wallaahi laziim namni keessa kanaan adda walee yaa rabbi hafarsaa yoo du'e
itti gammadee jira alhamdulillahi rabbil alamin yoo du'a isaa nu dhageessiftee jette usme noo dhugumaan du'e rabbii jedhi nu dhageessinaa jiran garuu immoo an takkaana nagara jibban seene namni kariin immoo keessan kan dhufee rabbii jedhi usme yoo qarqaarsami miliyoona yoo gaafatan mana kiyya gurguretti shamarran kufa wallahi jaalalli shamarran afarsaa qabdan keessattuu thank you so much shamarri oromoo kana jenne himuun dandeenye bara boo shamarri oromoo kun nama mana kiyya gurguranaan jedhe jira kakatee haadha isaatiin kakatee mana kiyya itti gurgura hafarsaa yoo maharaamiin qabuu miti miliyoona 100 gaafatte rabbii kee sodaadhutiiti waan qabnu guutuu itti gurgurannee baafna hafarsaa ija keenna dhabuun barbaannu ija keenna dura sagalee isaa yaannetiin jirra abadan hin dhabnu jedhanii warra lubbuu fi qabsiisantu jira shamarran nama immoo gartee bakka inni jiru kana nuu himi deemnee lollee arabuma kana namni haga barbaannee wareegamnee lubbuu hafarsaa baafanna jedhu ijoolleen Suudi Arabiyaa kunniin namni kumaatamaan jechuu ijoolleen Suudi Arabiyaa keessa jiran hafarsaa dhaburra lubbuu keenna wareeynetti niin baafanna bakka inni jiru fadda asumaan immoo warroonni garteetiniin jaalala hafarsaa qabdan warri jaalala hafarsaa garteetiniin akkasi qabdanii ijoolleen hedduu keessan dhuftanii boottanii rabbii jedhii usmee maal keessa jira mucammaan kun maaluma tahe jettanii garamaa galgala diyaaspooraan biyya faranjii irraa galatooma ulfaadhaa ijoolleen diyaaspooraa biyya faranjii irraa boo ijoollee kumaatama jira yaaki ijoollee takka anuun bayne aboo biyya faranjii kanarraa waan barbaaddu guutuu alaaraasi rabbii jedhii hafarsaan bakka inni jiru nu baasaa hin barbaanna nu hafarsaa lubbuun jiraachuu isaa qofa feena jiran lubbuun jiraachuu isaa qofa sagalee isaa tormaanii yoo dhufeetiniin sagalee takka salaam aleikum nuun jedhullee baate yoo lubbuun ka jiraatu taate qofa barbaanna jedhanii biyya faranjii irraa Awustiraaliyaa irraa Ameerikaa irraa Kanaadaa irraa Dubaay irraa biyyoota garaagaraa Suuz Afrikaa Keeniyaa irraa Itoophiyaa irraa biyya addunyaa kana hundarraa barbaadan jaalala akkanaa kana qabaachuu galatooma afarsalleen Oromoo akkanaa irraa dhalachuun hedduu itti gammannee jirra garuu immoo diinonni isaa warri gartee inni du'uu isaatiif gammachuu guddaan nama garteetiniin hafarsaan du'e jedhee garee miseenjeraa walitti qabee reeffa isaa biyya galchine jedhee mallaqa nyaata jira nama reeffa isaa biyya galchine jedhee mallaqa nyaata jira ijoollee keenya kaarsii kana keessaa ilmaan zaalimaa jechuu maali yaaki ragaa wajjin ka jiru reeffa isaa biyya galchine jedhee shamarran walitti qabee miseenjeraan nama mallaqa irraa nyaata jira hafarsaan du'e jedhee amma sumaanuu alhamdulillah jira barreessame komantii kana jalatti hundi keessan alhamdulillah jira hafarsa aarsaa nu barbaachisu kamuu kafallee torbii kaleessaa badee jechuudha aarre maayit harbaadhame torbii har'aa badee torbaanitti hafarsaa baafannee jira alhamdulillah jira barreessa hundi keessan takbir hafarsaan alhamdulillah bayeetiin jira bayee nagaya qaba haa qaamnillee miidhamu haa maalillee ta'u hafarsaan nagayaan bayee jira amma hundi keessanuu hafarsaan nagayaan bayee waan jiruuf alhamdulillahi rabbil alamin jira oromoon addunyaa kanarra jirtan warri dhugumaan hafarsaa jaalattan baga gamman congratulation baga rabbiin nu gammachiise nagayaan baye mana hidhallee seenne aarsaa nu barbaachisu kamuu kafallee bayeetiin jira tataanii immoo inni illee hin dhufa asirra dhufee laayibirra isinii dubbata waan inni jedhuufi waan inni ta'eefi wanni kun akkamii irra godhameefi waan hunda isaa afaan isaa irraa dhageettan ani immoo wanni barbaadu takkittiin gammachuu isaa bahuu isaa qofa isin dhageessisuu barbaada isinii galee maaliif namoonni kumaatamaan iyyafataa turtan addunyaa kana hundarraa rabbii jedhii hafarsaan eessa bade jettanii waan iyyafataa turtaniif har'a gammachuu isaa qofa waan isin dhageessuu barbaaduuf har'a immoo gammachuun nuti qabnu sabbarzeenan nuti qabnu alhamdulillahi rabbil aalamiin hundi keessa mee rabbii keetii galata galchi abbaa warri hafarsaa jaalattu wallaahi billaahi galata galchi rabbii keetii ka guyyaa har'aa kana ol kaatee sunnaan salaanni ati musliima iyyuu miti ka guyyaa har'aa kana bataskaana dhayxee rabbii keetii waaqa keetii galatan galchine kiristaan illee namni hafarsaa jaalattu dhugumaan kiristaanummaan qabdu sii galee hundi kee alhamdulillahi jedhi diinonni isaa hedduutu cabaam hafarsaan bayee yoo dhagayan nama hedduutu edana hudduun bishaan yaasaa bula namni hafarsaan bayee yoo dhagayan nama hedduutu keemaa isaa diigee bakka itti qama'aa jiru bakka hafarsaan du'e jedhee keekii itti muraa jirani keekii isaa facaasee nama hedduu manaa baqataa jira sii galee alhamdulillahi rabbil alamin yaa rabbii kiyya galanni keeti yaa rabbi galanni keeti aarsaa nu barbaachisu torbaan tokko aarsaa halkanii guyyaa hirriba hin rafne qabsoo torbii tokko gaggeessaa turren hafarsaa har'a lubbuu isaatiin nagayaan baafannee jira kana kuno wanni isin dhageessisuu barbaannu qulqulluun oromoon sagalee tana hunda walii sheer godhaa hundi keessan walii sheerii fi koppiliinkii godhaa
Ammaayis immoo sagalee kana waraabaa addunyaa guutuu facaasaa. Akkuma hafarsaan badee namoota hedduu qalbii cabsee namni hedduun dhuftanii nu gaafataa turtan hafarsaan keessan nagayaan ba'ee jira. Hafarsaan goonni Oromoo tokkichi Oromoon ka Oromoo fi Oromiyaan qabdu tokkichi goonni ilma Siikoo Mandoo ilma Shaffilaa har'a bayeetiin hin jira sanyiin Abdaa Hussein. Salaam alaikum. Salaam alaikum jedhe Muhammad nuti gurbaan ta'een gadda wanna jedhe suni. Alhamdulillah jedha. Maayikee faa galchi Ramzaa maayikee faa galchi. Maayikee faa galcha ijoollee warri isaaf sagalee taa tura warra akka Baaliyyoo faarratti warra akka Iluu faarra sheer godha. Namni hundi isaanii haa dhufuuti. Warri